بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب ولا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. وقال الذين كفروا. Gaariidha allaziinan Muhammad sallallahu kabajaa jirani dhiiroo sanumarraa gara ahadii oofneeti kuffaara Makkaa khusuusa irratti goona moo namuma kafre guutumattuu goonaa kan jennu haqiiqatti wanni kenna nama kafre qofaatu haala kana amala kana qaba jechuu kenna. وقال الذين كفروا warreen kafre ni jedhe yaayi. لا تأتينا الساعة. Qiyaaman duuba waa nutti hin dhuftu duuba qiyaaman waa nutti hin dhuftu qiyaaman waa nutti hin dhuftu yaayi. قل. Inuma gonkuma waa qiyaaman nutti hin dhuftu yaa akkasani duuba laa ta'tii bihaali min al-ahwaali ja'a jira gaadha kana kenna nafiyyin kun qiyaaman gonkumaa nutti hin dhuftu jechuun laa limujarradi ityaanihaa fi haali takallumihim laal hogguu nuti kana jennu kana nutti hin dhuftu osoo hin ta'in oo fi haali hayaatihim takka haala hayaata isaaniitti nutti hin dhuftu osoo hin ta'in maa tahaqquqi wujuudihaa fi maa ba'adu ta'uu wajjiin haaya qiyaamummaanu gonkumaa nutti hin dhuftu jechuudha. Akka kana mee ji'a keenya kana deebisaa dafnee goonu malee ta'a manni nu jala seene bara amantumaa kijibsiisee bara. Qul jedhi Muhammado jedhi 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 deebisa deebisaa kenna jedhi Muhammado walumaan deebifnaatee ji qur'aana qori kalaama kiyya balaa lakkii lakkii wa rabbii rabbii kiyyaan kakadhe haaya isinitti dhuftii jechuudha duuba laamiraa bixuma goon amma kakuu dura jiraa mire xiqqisho ni gabaabsina duuba haaya isinitti dhufti duuba haaya wahaadha alqasamu lita'kiidi ityaanii kana jagajjabeesseti isinitti dhuftii akkana qiyaaman tun gaa garii immoo maali qaree je laya'atiyannakum jechuu hogguu san maal ta'a sa'aa tanaatu ma'anaa yoomii takka waqtii godha isinitti nu dhufaa guyyaan sun takka yeroon sunii jechu akkasani qaraatin ammoo tahtiyyaa tanarra haaya ta gartee foqiyyaa tanaatu hedduu amma as jirti gartee isin tun akkasani caalimil ghaybi. عالم الغيب. Caalimil ghaybi jechuudha yaa'i rabbiin kiyya suni duuba beekaa waan namarraa fagaatee kan ta'e yaa'i warabbii jechuu san gaha saniif sifataa beeki gaha haaya rabbiin kiyya kuni beekaa waan namarraa fagaatee kan ta'e waan namarraa fagaate garte isa sani beekaa kan ta'e inni akkasani haaya caalim hogguu jenne hin baana yoo caalimuu jenne hoo huwa caalimul ghaybii taa hogguu san inni duuba kan eenyu akkatti qareenaa fi ibn Aamiri haaya jira torban keessa inni caalimul ghaybii jechuun waan namarraa fagaate haaya beekaadha goona takka caalimul ghaybiin laa ya'zubu anuu jennee isa kana kabara goonis hin dandeenyu gosa isa gartanii waan namarraa fagaate beekaa inni waan namarraa fagaate beekaa ta'e isarraa waan fagaatu jennee bifa saniin isa sanii kabareessuu dandeenya jechuudha. Takkaa'oo huwa caalimul ghaybii godhuu dandeenya jechuudha. Asim ibn Kasiir fi Abu Amriitu caalimii kana jedhe jedhani inni beekaa waan namarraa fagaatee kan ta'e jechuudha duuba. Haya. لا يعزب. Akkasani duuba jeeyyaay Hamzaa fi Kisaa'in kara biraa deeman jedhan. Kibdaa godhaniituma wanni keessaa hafanii tanaaf reefan tana keessaa hafanii jiran. Nam lama gamas goree mire nam sadii gamana seenee mire nam shan walitti hin ta'u. Hamzaa fi Kisaa ogguun jaha torban ta'u torba ta'a bara. Isaani allaamil ghaybii jedhaniiti bifa kasan seenan jechuudha. Jari lamaan gaa Hamzaa fi Kisaa'in. Haaya hedduu waan namarraa fagaate beekaa kan ta'e jechuu san ta'a. Laa ya'zubu laa ya'zubu anuu beekumsa isarraa waan fagaatu duuba beekumsa isarraa waan fagaatu yaa'ee walaa yastatiru alayhi walaa yab'udu yaa'ee walaa yaqiibuudha yaa'ee maareen. مثقال ذرة. Qixxeen miizaana mixii xiqqoo takkalleen duuba qixxeen miizaana mixii xiqqoo takkalleen isarraan fagaatu isarraan sattaramu duuba Allah kanarraa yaa'ee. في السماوات سماوان كيستني تاتي دوبا مثقال ذرة سنياي. ولا في الأرض. أما دجي خيستس تاني تاتي ياي. ولا أكنا قوتي جيجو مالي في قطة ميزانا جأما خنجو إدن سياسات ورياتي غاواتي كشولي تاتي يو دوتو ويلي قراتي هنگا خنوي سيرتي لغتا yoo dhama uma taate malee gowwaa onaaga haaya shibii miizaanaa keessa jira jechuudha. Misqaalli kun warreen shibii miizaanaa jennu san keessaa tokko. Warri shibii miizaanaa meeqa? Biyyan quba qaba jira. Haaya miizaanumaa hun biyya kawu jira. Gaari miizaanumaa maal beekta? Haaya wala asgaru ni muree duuba. Wala asgaru. ولا أصغر. Ni muree garta ni qaxxa'e gara. ولا أصغر jenne garta. ولا أصغر. ولا أصغر. هاي من ذلك. ولا أصغر من ذلك. هاي خا سنرى هاي xiqqaa illee waan taane jechuudha. Ka sanirraa xiqqaa taate gartee misqaalu zarraa sanirraa ka xiqqaa taatelleen waan taane ولا أكبر. ولا أكبر. أصغر irratti axxafatee kanas. Haaya ka guddaa taatelleen haaya hin taane jechuun misqaala zarraa sanirraa ta guddaa taatellee waan taane إلا في كتاب مبين. مبين. Kitaaba duuba mubiinin jechuudha jeeyyaay. Bayyansaa ta'e takkaa gartee kan mul'ataa ta'e san keessatti ta'u malee waan taane san keessatti ta'u malee waan taane looxul mahfuuz keessatti ta'u malee waan taane yaa'ee. Looxul mahfuuz keessatti ta'u malee waan taane jechuudha. فهو مؤكد لنفي أزوبي جاء هاي أزوب ريفون تنجن يا أزوب هاي يعزب التلي حق رجرا والكسر أحب إلي جاء وملغتان يعزب جنتو يعزب جنتو تقوى عذب يعزب عذب يعزبها هاي خندوب على الابتداء آية ابتداء مرت ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في الكتاب المبين خناتو خبرتها خبر إيه نتا خبر جرى لماني تها جري لما ولدت أطفامي في أكسبه تدوبا آه وعلى الأطف جيتشونا على مسكالو أبو مسكالو نفقات أبو نمشي مالتاتي أصغر مرة ناقص آه سلان سنين لينغا رفو مالي سلان وقوسا مالتا فائلتا آه كانتا غاريدا إلا في كتاب وعلى هذا يجود في محل الحال مؤكدات على مؤكدات قافنا إيه تكون بنسبهما آه ولا أصغر ولا أكبر أطمنه على هو ذرة سنرت جيجو آه أطفنه آه مالي بكانت الامتناع يجو من الصرف والخبر يجو قوله إلا في كتاب متى على أن لا هي لا تبرئة التوراة الذي يمنع اسمه على الفتح سنة التوراة ما خم دراسة تقاري إلى سلمان به سنتو أسئلة المسيح fin edubbi hin kaasin isiidha ni taati taatu haruu kama as jiru kanarratti ifirraa fidii dabriin siin jedha wanti gaafa misqaala zarraa sanillee misqaala zarraan suni mudaaf ileehi mire mudaaf ileehi ta'a duuba maal godhuu barbaadeeti haaya insa qada mudaaf ileehi ta'uudhaan axafamuu isaa barbaadeeti hogguusa walumarratti haa jenne waan haasan hin kakaasinga jarri ija qaba jarri ija qaba ahaa yoo jalaa beekti yoo jalaa beeku baate tee shaqaxa itti madhiifteetuma aboo kana jedhan jetteetu mustee qotte rabbiin maal gootare yakun folloo nafsa. الذين آمنوا. Akkasani dubbiin yaa ليجزي الذين آمنوا yaa. ليجزي الذين آمنوا. Akka kana duuba Allah akka galata galchuufi duuba. Allah akka galata galchuufi jeeyya maareen lata'atiyannakum jee wanni dhuftuuf maalifi qiyaamaan Allah akka galata galchuufiya. وعملوا الصالحات. Eenyuuf eenyullee oduu nan guchisin ifirraa kutta akka kana taanaan dubbiin fitnaadha eeggadhu. Allah akka galata galchuudhaaf eenyuuf الذين آمنوا warreen amaneef akka galata galchuuf yaa'ee وعملوا الصالحات. Warreen amanee وعملوا الصالحات gaarawwan carraaqqataniif yaa'ee amananii kan gaarawwan carraaqqataniif yaa'ee ityaanni sa'aadhaa faayidaan isaa maal? جزاء المؤمنين بالثواب kaafirtoota hoo بالعقاب haayya fiduuf deema akkasani dubbiini. أولئك Hayyee isan xiqqo ture xiqqo ji'eeti fiduu deema. أولئك isaanan suni duuba. لهم Isaanan suni yaa'e isaanan kun الذين آمنوا وعملوا الصالحات sungaa amanne jee harka marateen taane hujitti gale. لهم Isaanif ni jira. مغفرة تمينة عظيمة araarama guddoo taatetu isaaniif jira zunuuba isaaniitiif yaa'e. ورزق كريم. ورزق كريم jechuudha mallee rizqii collee ta'etu isaaniif jira jallataa collee ta'etu isaaniif jira yaa'e. Maaliif sababiin maali? Sababiin iimaanaa fi amala saalihaati fi haayya sila لا يدخل أحد الجنة بعمله jaamire akkamitti ree kana taatere waa beektaa isaa ijoolluma wajjin waa qaraatee jira namni akkasitti hin kofalle ala namni amanee jira bara ilmoo nama amantee jirti akkam jedhaniin mina irraa dhiisisanitti hin dabalin hedduu haa san boodarra itti ijoolleen maal jetta hoo fadlullaahi wa rahmatuudhaan seenteti haaya ama imaana fi amalan saaliin sadarkaa fooqiidhaa qabattee jechuudha buuka san itti garsiifte kee maal jedhu bo'ati 1,000,000,000 fi foqoon kennu urjii meeqarratti jirti kan jiru sirra kennu achi qabatte wanni si maxxansu dura mallattoo si godhanii jiran inumaa mana ifii ka addunyaa katti galan kanarra san beekan jedhanii takka argeesseeti warra qanxaraa bichaatu hin beekne jedhanii isa warra qanxaraa santu beeka haaya warra qanxararran goriniitu hin beekne malee warri qanxaraa inumaa numa beekau jedhan sanirra kanarra beekne jennaan bar dubbiin jaba gaaya haaya. والذين والذين jechuudha jeeyya سعوا في آياتنا. والذين سعوا في آياتنا. Akkasani dubbiini ليجزي الذين آمنوا fi والذين سعوا sanillee fakkaa galata galchuudhafi goota bukan akkasirratti الذين آمنوا irratti axxafte yoo asumarraa mubtadaa godhe hoo dhiiroo mubtadaa godhu sunuman danda'amire haaya mee mubtadaa si haa godhu akkasi irra bareedoo natti fakkaata inni kun bakkuma qaxii jira والذين سعوا. والذين سعوا. Warreen ori'uu. في آياتنا. Ayatoota keenya keessatti warreen ori'uu yaa'i ayatoota keenya keessatti warreen ori'uu ayatoota keenya balleessuu keessatti baay'ee ayatoota keenya balleessuu keessatti ayatoonni lama jenne munazzalaa tana goona على الرسل tana وقدحوا فيها وصدوا الناس عنها kaja'an kan haaya isii tana goona warreen ori'uu jechuudha في آياتنا ayatoota keenya balleessuu keessatti warreen ori'uu yaa'ee. معاجزين. Sa'iin kun meeqa jenne gaa amantaa kanaan keessatti hogguu qabannee ittiin deemnu luqaa kana tokko kana jenne tokko hoo maal jenne dalaga jenne وسعى لها سعيها jenne tokko dalaga jenne والذين سعوا warreen dalagan jechuun في آياتنا aatoota keenya balleessuu keessatti kan hojjetan jechuudha karaa adda addaatiin baasii maallaqaa adda addaa godhanii. Haaya, ijoollee maarii joodhanii gargaarra jechuudha karaa adda addaatiin, afaaninis zoorsuudhaan, karaa adda addaatiin haaya kan dalagayya. Mucaajiziina. Mucaajiziina jechuudha jeyyaayi. Jarattiin sun nu dadhabsiisu haala taaniyyaayi. Jarattiin sun nu dadhabsiisu haala taaniyyaayi. Nu dadhabsiisoon ta'e kuni nu jalaa dabruu jenna. Nu jalaa dabruu haala taani isaan kun. Haaya, kan hin dhaqqabamne nu jalaa dabruu. Haaya. Akkasani idha ghalaba wa sabaqahu, haaya, mu'aajiziin, haaya, akka kana irra hedduun akkatti qaraa jiran. Ibnu Kasiirii fi immoo Ibnu Muheesiin, Humeydii, Mujaahid, Abu Amr fi Ibnu Kasiirin keessaa qabadhan mu'ajjiziina jedha jira. Mu'ajjiziinan kun nama rincisiisoo haala ta'anii jechuu, booda nama aansoo imaanarra aatootatti amanuu kanarra. Ulaa'ika. Mu'aajiziina nu dadhabsiisuu haala ta'anii yaa'i. Haalli tun duuba maal jennee haasofne man dura? Haalli kanaa tun haala akkami jenne? Akkam jenne? Akkana jechuun maal jechuu? Maaltu Rabbi dadhabsiisa? Maaltu duraa daba? Amma dura si haasofne? Sa maaluma Rabbi nu godha? Amma maquma nama balleessitaa? Sama maal Rabbi si godha? Haalatu muqaddaraa jenne, isaantu akka itiqaada isaaniitti san qaddaratoo jechuudha. Rabbii kana dadhabsiifna. Dadhabsiisuun isaanii kam? Rabbummaan nu kaasuu hin danda'u. Ulaa'ika. Ulaa'ika. Ulaa'ika isaanan suni duuba. Lahum. Lahum isaaniif taadha duuba. Cadaabun. Haajee qixaanni yaa'ee. Min rijzin aliim. Min rijzin aliimun jennaani yaa'i. Azaabni duuba jennaani. Innahu la qur'aanun maal jeene, aziimun jeene, isa bakka takkatti je'eeti, aziimuniin kitaaba saniif deebitii jennee akkas goone, amma aliimuniin azaabuuf deebiti. Haayya, isaaniif ni jira azaabun aliimun jennaani, qixaataa hedduu laalessaa ta'etu jira. Min rijzin. Min rijzin. Min rijzin jechuudha duuba yaa'i, azaaba jabaa ta'e irraa kan ta'e inni sun yaa'i, azaaba gartanii jabaa ta'e irraa kan ta'e jechuudha. Aliimun. Ay, aboo fixeeti, wanni natti hin talaantalin gaa. Azaabun aliimun wal jala deemaan siin jedhe. Haaya, qixaaxa laalessaa ta'etu jira. Azaaba jabaa ta'erraa inni suni hani taheeya. Kana jee. Akkas goota. Hogguu duraati isa kan akkanuma utuma inni jiru kana gootaa bira. Haaya, azaabun hamirriizin aliimun jechuun azaaba hedduu laalessaa ta'etu jira. Azaaba jabaa ta'erraa inni suni azaabun aliimin sun kani tahee jennaan. Akkasan maalifi rijziin kun silaan akka ammaan dura bal'inaan haasofnetti, haaya, rijzii yogguu jedhan azaabuma goone kana goone jirra. Miniin bayaaniyyaa waan taateef akkana goone. Warra gorri gariitu huwa aswal azaabi wa ashadduu kajuu kanarratti seenee bahe gara azaaba jabaa jechuudha. Haaya, kanaafin seenee bahe. Rijzii yogguu jedhan maal ta'a jette? Maal jette? Taabota ta'a. Haaya, duuba kana lamaan malee hin jiru. Rizii fi rizii malee hin jiru. Riisii tokko jira kabiraati inni sun immoo keessatti wasakuma goone, isa waan nama jibbisiisu goone, taabotuma saniitu najisaa'u jenne, wasakaa'u jennee jirra. Akka sanitti akkamitti kan jiru irratti haasofte. Zaahiraan waan sani qabuure bareeda duuba. Wayara alladhiina uutul ilma. ويرى الذين أوتوا العلم. Ammasoo, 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 walladhiina sa yoo axxafne axxafne, yoo axxafuu baannee murrees, wayaraa kan achuma dhaqa, akkam liyaziyarra dhaqa, inni laa akeekadhuba achi dhaqa duuba. Ammasoo, haaya, wanni qiyaaman dhuftuu ammasoo, haaya, kunis ni qixaaxamaa jidduu tanatti keenyee mire. Ammasoo, wayara alladhiina uutul ilma yaa'i, warreen beekumsa kennamanii, warreen beekumsa kennamanii. Isaan sun duuba jennaani akka beekuu fi akka beekuudhaaf yaa'ee maal akka beekaniifi. الذي أنزل إليك. فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء dhiyeeffataa jira. Warra gariitu aliiminii tana kibdaan ka qara'u jira. Inni kibdaan qara'u riiziniin kibdaa dura jiraa mire aliiminiin riizuma kanaa fi sifataa gusan gaafa kaan inuu azaabaaf goone. ويراك بيخو فيها الذين أوتوا العلم warreen beekumsa kennaman illeen akka beekanii fi maal akka beekanii fi الذي أنزل إليك. الذين أوتوا العلم faa'iluma goone warreen beekumsa kennaman akka beekanii fi الذي inni أنزل إليك gara keetitti buufame inni gara keetitti buufame من ربك ربك. Rabbii keetirraa kan gara keetitti buufame. هو الحق. هو isumaatu duuba bifa damiira faslii godhee isumaatu الحق. Faayidaa sadeen saniif dhufa gadamirri faslii kun ka jennu sani الحق dhugaadha akka beekaniif yaa'e dhugaadha akka beekaniif dhugaadha akka beekaniif yaa'e dhugaadha akka beekaniif dhugaadha akka beekaniif yaa'e gaari mafuulli duraa maal ta'a? Gaari yaraa kana maana ilmii goone الذين الذي أنزل إليك ta'a. Huwaan damee harfi gartee damira faslii ta'eetuma الحق waan mafuula isaanii ta'aafi haaya الذين duraa faa'ila dubbiin dhumate ee dhumate inni gara keetitti buufame Rabbii keetirra isuma isumaatu isuma qofaatu الحق dhugaadha akka beekaniif yaa'ee qiyaama wanni dhuftuuf tanaafi. ويهدي. Hayyee akkasani duuba هو الحق uma kana qara'aa jiranii irra hedduun qurraa'otaa jechuudha. Warri raf'itti qara'e alaannoo خبر الضمير خبر damiira taa'uu silaan odoo rafii finne aya jumlaa saniitu mafuula isaanii ta'a gusan akkana ta'a. آية وهي لغة تميم جنا فإنهم يرفعون ما بعد ضمير الفصل توبسا هذا الرجب قراتين. آية أنا الاختيار الرفع خالفه غيره وقالوا النصب أكثر لقنا بكمال قال لكست أوفتا إيه مال قونا والذين سووا مبتدا قونا جملة معترضة قونا بين المعطوف والمعطوف عليه قونا أكس قونا يو في بوات أفني ذا haaya wa'atri waa wajjin ta'e kama durarratti deemaa mire ifiifis inninis gaa الذين آمنوا marratti axxafamee mire gaar ليجزي الذين آمنوا fi والذين سوء fi ويرى n kun ليجزي irratti axxafama gaa ويرى ليجزي marra dhaqa fi ilmarra dhaqa wanni kasan. ويهدي. Gaarii akka kana ويهدي الله ni qajeelcha duuba. إلى صراط الحميد. Gara duuba karaa Rabbii jabaa ta'ee duuba الحميد. الحميد. Kan hedduu faarsaa ta'e takkaa'u kan hedduu faarfamaa ta'etti qajeelcha akka beekaniif akka beekaniif yaa'i akka beekaniif akka beekaniif yaa'i kanan seenuun fedhe aaya gaariidha akkatin seena alaa shiibii fi'iliin fi'ilaa jenne tajiduu sahalaa jedhe akkana seena jechuu gaafa akka fakkiin isaatti saaffaatiin fi wayaqbiitiin akka jennu san ta'a akka kana كأنه قيل وهاديا akka waan je'eeti la والحق وهاديا akka waan je'eeti akkana goona jechuudha gaariidha. Yoo istinaafa goone yoo ni dandeenya illee ويهدي ni qajeelcha ni qajeelcha ni qajeelcha eenyu qajeelcha aya duuba qur'aana qajeelcha الذي أنزل إليك من ربك sun eenyu ka buufame sun qur'aana qur'aanni suni ni qajeelcha gara karaa qajeelaa ta'etti qajeelcha gara karaa aya Rabbii jabaa ta'e aya faarfamaa ta'e gara sanitti qajeelcha jechuudha karaa shari'aa kana gaa aya karaa kanaa qajeelcha. Akkasani duuba faarsaa kan ta'e hedduu faarsaa kan ta'e takka hedduu hoo faarfamaa kan ta'e jechuudha. أنه يهدي إلى دين الله وهو التوحيد وقال. ثم ذكر سبحانه وتعالى عنوان آخر من كلام منكر البعث فقالها وقال الذين كفروا. وقال الذين كفروا. أكسن قوت دبين ككناتي قال أو مستأنفا جيتي أو حالني جي ويهدي هالك أجيتي جنس ماذا وقسن اللهم أجيتها أو معطوف على الحق آخر تكاو جاندي سدي ها. وقال الذين كفروا. ورين كفرن جدي يا منكر توت باسيسا نمس قاسياي نوعنا آخرياي ورين كفرن جدي يا نجدي. هل ندلكم؟ قال بعض لبعض جاء غري سانتو غري جئج وري كفرن كوني قريشوتا جاجرن الأمو ها إسان كدار. هل ندلكم سانوتي سنكاچلچنو دوبا على رجل غرباتو قرتي سنكاچلچنو ياي غره غرباتو قرتي جچون غره غرباتو كو سنكاچلچنو جچو ها شيچ tokko jira ja khawa qarasis nabi Muhammad baanani isin qaceelchinuu duuba gurbaa waan akkam faa qaraayisa dhiiro mee baabatamirraa jammaran obbochi dhaqan maal dhagaa ينبئكم خيسني بوديس دوبا إذا مزقتم هقون في إسن جتشون تشيرمتن خنيسني وديس جتشودا هقو إسن تشيرمتاني خنيسني وديس بأمر عجيب ونبي قريب كان خيسني وديس هقو إسن تشيرمتن كل ممزق آي أي مزدرا خجنو سنة كل ممزق هاي شوفة تشيرمنسا شوفة تشيرمنسا هقو إسن تشيرمتن إنكم هاي شوفة تشيرمنسا هقو إسن تشيرمتن ياي غرغر بابا بامتن شوفة غرغر بابا بامو تشيرمتن شوفة تشيرمو ياي إيغو دو أقيسني تربات وترابا نقوتاتني خيسيني أوديس جتشودا ميمال أوديس إنكم إسياي ومهار وخيستي تو خيسيني أوديس دوبا إسن ومهار وخيستي تاتا جتشوخنا خيسيني أوديس ياي تخلقون خلقا جديدا يخن وتبعثون من قبوركم أحياء كجوخان وتعودون إلى الصور التي كنتم عليها خجوخان. على هذا القول بعضهم لبعض استهزاء بما وعدهم الله على لسان الرسول من البعث وأخرجوا الكلام مخرج التلهي به وتضاحك بما يقوله خر من ذلك سنره آي أكسر. آية أفترى على الله إذا مزقتم كل ممزق ينبئكم خيسن أوديسو أبوتم إسن أوديس إذا مزقتم يروسن كيست يروسن كيسن أوديسو يتلوبا مفعول ماذا يروسن كيسن أوديسو كيست إذا مزقتم كل ممزق أني خان خيسن أوديسو يتلوبا كسبونا غار ولا جزء يكون العامل فيها ما بعد جج مال مزقتم خانتو أبا مال إذا خنا لأنه لا يعمل فيما قبلها مرئ وجاز الزجاج أن يكون العامل فيها مازوفا وتدب إذا مزقتم كلهم مزق بئستم جج نخافمتني خيسن أوديس جناتي إذا شرر أو نبئتم بأنكم تبعثون إلى إذا مزقتم يخا والمهدي مهدوي لا يجوز أن يعمل في مزقتم لأنه مضاف إليه والمضاف إليه لا يعمل في المضاف. واصل المزق خلق الأشياء وببقى السوء يقال صوب مزيق وممزق ومتمزق وممزوق جدب ها سيني بر سيني الرجل هاي غافتنا جنوبا هاي أيتما ينبئكم خيسني أوديس إذا مزقتم كل ممزقين هاي تبعثون تكاو هاي تكاو بؤستمي هاي ما دي وانت كم تكاو خايسين اوديس مالسين اوديس ازما اذا انتم مفعوله مفعول فيه اودنتين مفعول به. Kaafuu yoo maal jedhan bakka takka? Takaafuuna yoomanii, guyyaa san sodaatanii. Wattaquu yoomanii mas mafuul bii mire akka isa sanii ta'ee takkaa'u ta'ee dhufee isin jaaba. Yoo biyya quba qabaatanii namaa galti qaayida. Yoo biyya quba hin qabaatin hayi samaa maal mu godhatanii ni jettaadha. Haya. Tun istinaafaan gartuu innaan kibdaadha. Mahalli istinaafati ani amman dhufee assalaamu alaikum wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Innakum isin lafii khalqin jadiid umaarawa keessatti taatan marabba. Warri amane. Samaa yaa rabbi samaa rabbi kana si godhe. Inuma qaraanee hanguma ijoolleen innaa fi annallee addaan deebiftellee. Haya mustawil almustawiini osoo hin ta'in kan asbii fi wanni maltu osoo hin ta'in arra ifumaa bilisaan kibdaa godhee kan istinaafa irraa godhe achi ciqqaa'e kun hafee jira achi. Wal jalatti hin bulu kun. Karaa maleen seenin gaa faamii hamtuu bar kun. Aftaraa ala Allaahi wanni namni ormi katti dhiyeessuuf maal seetan? Yoo kara jechuu baate mahzuuba nurraa godhii bakka inni itti rarra'u. Takkaa mafu'uluma isa kana godhii ja'a jiranii. Kana malee falli nama baasu hin jiru bu'oo isinaafa boodatti dhufaa. Warri durallee nan qabu. Haaya ka fuulduraatillee nan qabu ana sirraan jalqabama kaju. Takkaan dhageenyaati. Duuffisuu malee wayi waan takka quba qabda bara akkanaa ta'a. Aftaraa ala Allah jabadhu jabadhu. Aftaraa ala Allah. Hayyee dhirtikatti walii haasutti hin galtu. Aftaraa sani uumee duuba. Allah irratti sani uumee yaa'ee. Kijiba Allah irratti uumee duuba. Akkana jedhan yaa'ee. Sa Allah irratti kijiba uumee jedhan. Haaya sa Allah irratti kijiba uume moo? Ahuwa kaazibun fiimaa qaalahu jedhani ba. Waan jee kana keessa ni kaafamtanii kana. Haaya kijiba moo wanti tuni? Lakki saa isatti maraatummaatu sa isatti jira yaayi. Shaw shaw. Ta'e moo? Saani kijibe dubbiin hangan waan awwal isaan bira. Haaya sa maraatummaa irratti jira. Bihisu laa yuqalu maa yaquuluhu kana. Haaya hiya hamzatul istifhaam. Wazifa li ajliha hamzatul wasfi. Dhugaadha. Kama taqaddam fi qawli axxala al ghayba. Haaya akkasanitti hamzaan wasrii kan jettu asirraa deemtee bari firra. Haa tunummaan haa teessu jettee. Haa hamza istifhaama dhufe irra seenee bara. Aftaraa biraa irratti seenee bara bakka biraa tokko hin garre isiisa kopha jirti isiisa. Aftaraa san irratti ka biraa seenee achi deemte firra. Ani deema akka deemi boo feeti. Dhabame ati. Ji'as ta'a hamzaan istifhaama. Dhabamti gaa kotte. Ah yaa ba rabbi haa deebi rabbi haa deebisu hin taate. Ah kadhaan hin taatu. Akka kirkirii dachii ammaa kana kadhaan hin taatu. Alaama qiyaamatii takka dhageessee ati qaraani ta'e gidduu kanallee kana kunuutatti qari'atus. بل الذين خريلي تو قوانا كبيرة آية كركر مدچي درا وتبا تنجي بل الذين لا يؤمنون بل الذين لا يؤمنون لكي ورين هن أمني بالآخرة آخرة ورين هن أمني Fil azaabi azaaba keessatti jiraniin ammaa way azaaba keessatti jiranii jiranii mire kullu massaru limaa khuliqa lahuudha fi fi'lil azaabi jechuudha dalagaa azaaba nama naqxu garte san keessatti jiran yaa'e waddalaalil ba'iid jallina karra fagaataa ta'e keessatti jiranii jallina karra fagoo ta'e keessatti jiran yaa san keessatti ta'an yaa'e. Awalam yaraw. Laysa al-amru kamaa za'amuu jechuuf jena. Dubbiin akka isaan je'anii miti namni kiyya maraatetii mi bara Nabi Muhammad. Hijibeetii mitii mire. Isaantu gaa haaya dalluu anil fahmire. Waan takka wa isaanii galti waan fahamani. Wa idraakil haqaa'iqa haqaa'iqa qaburraa jallatan dur. Fakafaruu bil aakhirati walam yu'minuu bimaa ja'ahum bihi dhaamire. فصاروا بسبب ذلك في العذاب الدائم في الآخرة مره. هايا وهم اليوم أما الآن تنل في الدلال البعيد عن الحق غاية البعد مره. أفلم يروا. صلى صلى سهل. ما بين أيديهم. هاي غروان فولدر إسان إلا دوبم. وما خلفهم. أكاساني جچو دوان إدو أركوان إساني جچو أمام غاي غرا دوبا جچو وان فولدر إسان إلا وما خلفهم غروان إسان بودتي تيلي صلى الله. من السماء. ثم للراخنيت سمي في دوبا. والأرض. دچر راخنيت دوبا وندوبا إسان بود إسانيت فولدر إسانيت تيسوني آية سمي في دچر راخنيت يجو آية دوبا قال فهو القادر على أن ينزل به ما شاء من العذاب بسبب كفرهم وتكذيبهم لرسوله وإنكارهم للبعث. فهذه الآية اشتملت على أمره أدم أن هذا الخلق الذي خلقه الله من السماء والأرض يدل على كمال القدرة على ما هو دونه من البعث، كما في قوله أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثله أليس الله أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد ما تنفني خناس. والأمر الآخر التهديد لهم بأن من خلق السماء والأرض على هذه الهيئة التي قد أحاطت بجميع المخلوقات فيهما هاي قادر على تعجيل العذاب لهم. إن نشأ. ميلالي قد ما بيتهم ملالي بار رابط ولا وان فولدو دتشي في وان غرتي سمي خنا را فولدو دوبا دوبا خلا ولين غري دبي بريد تكا او كوچنا او سمي في دتشي هاي نجي دبو بريتو جيو وان بريتو واسي إن نشأ. إن نشأ. هاي من الله لي جديت هري وني تعمل جيني ولا إن نشأ. إن نشأ. إن نشأ نتيون في فين دوبم. نخسف بهم. مال يوم فين إسان كتو يوم فين جنة إسان كتو يوم فين نخسف بهم الأرض دتشي لنتي إسان كنا يا. أو نسقط عليهم. آية كما يجول خسف بقارون سنت أو نسقط عليهم تقع إسان رتنوتي هاي بوفني كوكففنايا كسافان كسافان جيتون كتان جيتون كتا كتا دوبا جمو كسواتين جمو كسواتين جنة كتا كتا يا سمراتات دوبا سمراتات سمراتات يا سمراتات جيتون جمو هاي كسواتين قوتا هاي أو فعليني قوتا بمعنى مفعولين قوتا هاي أو مخفف جيتون من الصدر جاء أول لسا هاي كسفني خنا كاي من السماء سمر جيتون عذاب سمر تير جيتون دبي يا قطا قطا عذاب سمر تي إذا نرتب بومن قف من دوبا ودقف بصوفين ياي هاي تبدو أنجما قد جي كما أسقط على أصحاب الأيكة خن فكيف يؤمنون ذلك خنا كم صدات الأبن جيتون إن في ذلك أما نسقط خنان قرأ نوني مال جانين نوني عظمات جانين أتل المتكلم المعظم نفسه جتبر ترتر أجاب ربي دكير أو نما دوغو جمالين تا ور كرا وكذا يجون أجمان تنا نقص في أو نسقط اللي نكنوما هاي حمزة في كسائل يسقط يعني قرآن جاني هاي أمله يشاء جتشودا يسقط يعني تي يقصف يعني يقصف يعني يشاء يعني كسيت قرآن جتشودا في الأفعال الثلاثة يشاء الله والله في الإيجو وقرأ جتشودا الكسائي وحده بإدغام الفاء في الباء خيسك قرأ جاني في نصب بهم يولد في حركسه على أبو علي الفارسي وذلك غير جائز. الحجة الله فيما بين الله وبين الخلق جئت بالخطاب وني تمني يا قراتي ساسو سنجاب الخمن قالوي في خساسو لأن الفاء من باطن شفة السفلى وأطراف الثنايا العليا بخلاف الباء قرمين إدغام وللتلف هاي أدب سات تاوك أبو كسائي أبني كبا يا كسائي مال ربي سكول. Eessaa kophaa baateeti? Biyyan odeeffattu. Haaya kisfa warri juus jira takfiifa godhe jenna buusani tuun kisafan jette akkasani jamu kasfaa jennee seenna bahuu kiyya amma. Inna fi dhaalika maskuurii saniin keessatti maskuurii san keessatti duuba maskuurii sanii keessatti duuba mee maskuuriin kun kami dhiiroo? Mee aficha anuma deebisa ati ufumarra atti dhiise ati ta himanuu sii galuu didde. Amma uumaa samawwaniitiif kan dachiiti fi waan dachii keessa jiru kanaatu kana laallee je'ee lolaa jira. Kana naa goota. Maskuurii saniin keessatti la'aayatan. Mee maskuuriin sun kami? Gabaabsinee hogguu fuunu. Gabaabsinee hogguu fuunu zaahiraani khalqii wayi je'e. Jennee mire. Khalqiin eessarraa dhufe? Maa jechuu kanarraa dhufa? Maa beeyna eddii wama khalfa mina samaa wal ardii kanarraa dhufa bara. Maa kana keessatti haa. La'aayatan jechuun gorsaatu jira, gorsa guddoo taatetu jira. Waadihatan wadalaalatan bayyinataniitu jira duuba eenyuuf duuba yaa'e. Cufa duuba gabricha deebi'aa ta'eef cufa gabricha deebi'aa ta'eef yaa'e. Garamit deebi'e? Gara Rabbii isatti deebi'e? Maalin deebi'e yogguu gaa du'aanii ka'an kana deebi'uma jennaa mire? Har'a hoo maalin deebi'e? Jiruun deebi'e? Jiruun hogguu deebi'an gara maalin deebi'an? Tooba fi ikhlaasa fi xaa'a kanaan deebi'ani? Haa muniibii kana maa khassaseree la'aati likulli abdi muniibii kana isaatu ittiin fayyadamaa ta'a jechuufi kun wayi qubaa'uu qaba. Eh? Waan biraatu irratti oofaami? Eh? Waan an qabee gati irraa dhaabbadhuun kan. Haaya. Abbaan jal waan biraatu irra yaaya. Usee seera usee. Akkana zaahira jee. Walaqad aataynaa. ثم ذكر سبحانه وتعالى من عباد المؤمنين من عباد المنيبين إليه سنرى مال دبتو ديما Nabi Daawudii fi Nabi Suleymaaniidha naquu deema. Haa kama qaala fi Daawuda fastaghfara rabbahu wa kharra raaki'an suuraa Saadi lakkoofsa 24 irratti akka jiru. Suleymaan keessatti immoo wa alqeeyna alaa kursiyyi jasadan summa anaab akka jiru. Haaya mee maal je'am? Walaqad aataynaa. Wallahi nuti dhugumatti ni kennine yaa'i. Daawuuda. Nabi Daawuudiif ni kennine duuba. Minnaa. If biraa kennineef yaa'i. Fadlan. If biraa kennineef if biraa kennineef yaa'i. If biraa kennineef if biraa kennineef. Maaliif if biraa kennaaf? Fadlan. Mee afichi boo maal kennaan sun mafuulaa bar. Maaliif kennaafi bar amma nuti kajaa jiru. Garee raayyummaan kun maafi maali ani waa sadii kaayee barate takka dhageesse waa sadii sirrumaa bara sirri kaayee bara mataa banaa atus ta'e ofirraa deebita amma maaliif kennaaf yoo jenne likulli abdii muniibin jennee mire gara isaa deebi'e tanaaf jecha kennee mire Akkanaa mire maal kenneefaa? Fadlan duuba jechuudha. Hayyee fadliidha kennineefi fadliidha kennineefi fadliidha kennineef fadliidha kennineefi yaay. Fadliin kun tola oolina kennineefi tola oolina kennineefi nubuwwummalleen sanumarraayi nubuwwummaadha kennineefi tola oolinsa nurraa ta'e kennineefi yaayi. Alaa saa'iril anbiyaa irra tola oolinsa kennineefi. Haaya nubugummalleen keessuma zeena. Zabuuroo keessa seena. Haaya zabuuroo maqaa kitaaba saniiti. Nan laalin. Haaya ilmi ammas. Quwwaa ammas. Haaya akka kana. Wazkur abdanaa Daawuuda zadheeydi jedha suuraa saaffaa keessatti. Quwwaa sani ammas. Gara biraa taskiir aljibaaliin sunoo. Yaa jibaalu awwibii ma'ahullee asitti numan jiru kunis ni seena. Akkasani dubbiin yaa'ee yaa jibaalu jechuudha jee yaa'ee qulnaani jenne duuba yaa'e nuti yaa jibaalu yaa gaarrani jenne yaa'e yaa gaarrani jenne yaa gaarrani jenne yaa gaarrani jenne yaa'e. أوبي معه. Haaya. Yaa Daawud innaa ja'alnaaka khaliifatan fil ardi fahkum bayna annaasi bil haqqi fadliin takkaa'u wanni kana taha jedhan al-hukmu al-adlii jedhan kan haaya takkaa'u toobaata dabalata takkaa'u gartee wa'alannaa lahul hadiidii jedha fuulduratti ilaanatul hadiidii ta'a haaya takkaa'u immoo mizmaara min mazaamiri aali Daawuda jeese rasuul ijoolleen akkasitti himti sagalee bareedaadha hogguu zabur qaroomu wa ijaa'iba rabbiiti. Haaya dhalaan rimaa darbuuf deemti jedhan hogguu inni qara'u. Haaya inna haadha alfadla mazkuuru wama zakarahu ba'dahu min qawli yaa jibaalu kun cufti keessuma seene jechuu ila akhir al-aaya akkasani. Gaari yaa jibaalu qulnaa ni jenne yaa gaarran jenne yaayi. Yoo murre hin baana yoo murre yoo muruu baanne yoo Fadlan kennineefi yaa jibaaluu kennineef yoo jenne hoo ni dandama jenne rabbi sani akkasani duuba qulnaa ni jenne yaa jibaalu jennaani muqaddarun bilqawli hogguu jenne yaa gaarran jenne yaa yaa gaarrotii yaa addunyaarra jirtu uumamtee yaa Awwibii ma'ahu. Isaan wajjin tasbiha deddeebisi duuba. Isaan wajjin tasbiha deddeebisii godhi yaa'i. Waliin godhan malee hin taatu libnaa jechuudha zikral jamaa'ii jedhan kana. Nusabbihaka wanaskuraka kasiiraa jee. Waliyyoo oofan gaariin jenne. Haayya ta warra hadiraa sanii nuti barreessinaa dhayxee ijoolleen. Haaya abaashonni maal jette? Abaashuma jedhamee jirtunis. Firqaa firquma bara. Haaya akkasan. Haaya maqaan baafni waan amanticha. Awwibii ma'ahu isaa wajjin tasbiha deddeebisii godhi jenneen jechuudha. Tasbiha isaa wajjin deddeebisii godhi jenneen yaayi. Akkasani duuba jee yaayi. Haa innaa sakharna aljibaala ma'ahu yusabbihna jee sura san keessa lakkoofsa 18 irratti haaya seena deemna gaariidha duuba akka kana awwibii siirii ma'ahu isaa wajjin deemi warra ji'u jira lahiqnaa bihayyin awwabu seyra ba'adamaa dafa'anaa shu'aa shamsi haaya waxarfu jechuudha mujnixuu kajallataa ta'e. آية على صيغة الأمر من التأويب والترجيع أو التسبيح أو السير أو النوح. آية تنن الرئيس إن سخنا الجبال ما يسبحن جاء جرامر تفسير الرواية ليس تبا. آية أكسر دوبا. آية Isaa wajjin tasbiiha deddeebisi, tasbiiha godhi jenneeni. Isaa wajjin tasbiiha godhan yaaba guyyaa du'aa'i guyyaa inni gartee qaraatii wallee hanga dardara isaan guyyaa shukrii godhattu gaay. Subhaanallah bihamdi, subhaanallah, subhaanallah, subhaanallah. Dachiin rabbi cuf. Hanga bakka itti dhaabbatuuf gaarri cufti. Subhaanallah wa bihamdi, subhaanallah. Mee warri gaa Sagalee dhaga'uu akumatti maali ol fuudhan ji'u mee har'a ni laallan jenne jarri keenya. Yoo takka ji'u. Hayi way kana bichaadha. Way kana qofa haja'an santi dhufaa mire. Waxayra. Waxayra jennaani duuba jeeyyaay. Yaa bararoota yaa bararoota yaay. Yaa warreen bararu yaa warreen bararu yaay. Haaya. Yaa allaattii yaa allaattii yaa'ii allaattii bichaadha wanni waa bararu yaa shimbirroota yaa shimbirroota yaa'ii yaa allaattota yaa allaattota yaa'ii eessa irratti axxafa yaa jibaaluu irratti axxafna yaa jibaaluu irratti axxafamaa akkamittiin asbaan dhufti ni dhufti ee maaliif hin dhufne ree mahallii munaadaa kanaatu nasbiidhaa mire akkamitti hin dhufne ree Dhamaantiin je'aa jira. Isa kana takka taraa takka akkatti nayxe. Taraa takka ammoo hoo waxxayraa tana mafuul ma'uu naa goota. Waxxayraa damu xaa'irin ka jennu bararoota wajjin yaay tasbiihaa jechuudha jeeyyaay isaa wajjin deddeebisi jechuudha duuba duuba jechuu waxxayra bararoota wajjin yaay bararoonni illee namni wanni takka irraan haftu jayyaay. Wanni jirtu cufti zikritti seente, gaarrotii fi bararoonni itti seenanii yaa'i guutumatti ilaali. Subhaanallah bihamdi, subhaanallah bihamdi, subhaanallah afuras wanni seene kogora. Namni hogguu san jirus itti seenuu qaba. Ka bira jiru, ka fagoo silaafuu. Hin dhaga'u. Maaliif hin dhageenye? Dachii Rabbii cufaa gooye. Nabi Daawuditti jira jechuun mallattoon kennamee jiraa bire. Makiina afuufaa deemu garuu ati. Yoo nasiibii kulbii sanitti waan afaan dhufan jee oduu ati hin garre. وألنا له الحديد. Akkasani duuba dubbiin kana. Gaariidha. Yoo waxxayruu faa janqaraatii akkasii takka fa'aatu dhufe jedhaa jiranii. Aayya ogguu sammaa irratti axxafamuu qaba. Labzuma yaa jibaaluu kana irratti axxafama jechuudha. Kamaltama bina'aa tana. Oo alal mudmari fi awwibii keessatti ka jiru jiraa mire. San keessatti immaa takkaa ka jiru san irratti axxafama jechuudha. Liqul fasli beeynal maaxuufi wal maaxuuf alee waan ta'eef. Yoo sunillee jiraatu baatinuma hayyamnaa akkasani. Ni jira karuu wa'alannaa lahu nuti isaaf laaffifne duuba alhadiida jechuun sibiila isaa laaffifne yaayi haay eessarratti axxafe walaqad aateenaa Daawuda san irratti axxafe maaxuufun alaa sa'aateynaa hunaan jedha aboo namni jabina nurraa usu namni nutti qobla maaxuufun alaa aateenaa Daawuda silaan jechuun qabaare wayisiin qaba. Hin qabu. Walaqad aataynaa Daawuuda wa'alannaa achirratti axxafa jechuudha. Wa'alannaa lahu al-hadiida sibiilaa isaaf laaffifne yaa'ee. Gaariidha. Inumaa sibiilli kun akka moorattee jedha. Haaya akkanumatti ibiddaan malitti dalaga jedha. Tumtuun seenisa kana. Haaya akkuma bordoda jiifamee gartee akkuma qooshaadha akkuma gartee wanti shaamaadhaa kana shaamaan kunis buxoqqeessani baana malee amma goggoge kanaa miti. Akkasumatti dalaga jennu. Haa kayfa yasha'u min ghayri naarin walaa darbin bimitraqatin kama burushaan hin dhoofne. Haaya gaari wakaana yafruqu min amali duruu'i fi ba'di yoomin innaa guyyaa tokko osoo hin goone meeqaatam lafa kaayaa bara. Makin achirraa feetii bara. Ka sibiila wanni kan ka lolaa kana inni nabiyyoota shanan sanirraa ka lolaatii mire warra jihaada labsirraa inni isaan shanan san keessa jira. Ani mal saabiqaatiin mee shanan eenyu fi eenyu jenne? Nabi Daawud takka, Nabi Suleymaan lama, Nabi Muusaa sadii, Yusha ibnu Nuun. Yusha umullee innaa nabiyyillee hin jettuun yoo ati numa tuffattee irra. Haaya Nabi Yusha ilma Nuun walitti hin deemne qabiiru shee abalu qajaa kan walitti didduu jira maqaa namaa kana hedduu afaan kana dhaabu. Haaya isa shanaffaanoo Nabi Muhammad hayyee ani imal tana qo'attee kam ani imal jechuudha duuba takka masdariyyaa goota hasfi harfi jarri seena hogguu san takka mufassiraa goota alannaa saniif alannaan karuu ma'anaa qawlii ni qaba dhiiroo لأن لا تكون إلا بعد القول أما وفي معناه قدر بعضهم فعلا فيه معنى القول فقال تقديره وأمرنا أن نعمل maal goota laal masdariyyummaa bicha kute laal an i'mal wa amarna an i'mal yoo jette bichaa danda'ama aaya tolchi jenneeti nuti isa ajajnee yoo jette haaya takka an i'mal gaariidha duuba wa'alannaa lahu alhadiida an i'mal bi an i'mal dalagiidhani sibiila isaa laaffifne dalagiidhan maare saabiqaatin jechuudha jeeyyaay haaya sifatul muslim mazuufin jedha haaya duruu an saabiqaatin jechuudha qolowwan gartanii haaya qaama wal geessuu taate jechuudha haaya qomowwan haaya maal jeeni suuraa wanni kana haaya matni buluuqaa shuruuxa salaataa seenime haaya yuqaxxil qadameeni jee isa bakka takkatti saabiqii je'eeti bar yuqaxxil qadameeni jee saabiqii eega jee booda haaya kanaafi saabiqaatiin jechuun qolowwan haaya duuba babal'oo taate ta wal geessuu taate qaama san dalagiidhani duuba ammaan tan isaa laaffifne yaa'ee. إذا غطى كل ما هو عليه وفضل منه فضلة إنما حقوقته قرها فسندا bakka seenatiin jira, bakka seenirra jira. Haaya, quba qabaa haa seenatiin jira, shuruuxa san keessa arganna waan kana haa. وقدر. وقدر duuba jechuudha gammaan tana hayyee وقدر في السرد. وقدر في السرد. وقدر likkii godhi duuba. في السرد. في السرد, sardii keessatti jechuudha likkii godhi yaa'i, sardii keessatti likkii godhii jedha, sardii jedhan kan haaya duuba sardii jedhan kana haaya keessatti haaya nas'ii duruu'aa ka jedhan kana keessatti likkii godhii jechuudha, kana keessatti jechuudha. Sardii ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسرد كسردكم jetti Aishaan. Haaya, wal jala oofuunis jira jechuudha. Wanta naskii ta'e haa dhayiinsa gartee duru'aa keessatti likkii godhii, iddi jireessa godhii, likkii godhii, iddi jireessa godhii. Haaya jechuun maal jetti ijoolleen akkana sossoomee kitaaba tafsiira tajriidiidha. Hadiisa seene, tafsiira riwaa seene, Quraanni qabu hadiisa seeni, hadiisa seeni, riwaa dhiyeessin siin jedha. Isin jidduu warruma akkanumatti gandaa dhufeetuma kana harka guurateesa as fakkaatti, as fakkaatti. Insha Allahu kam gooti muktasar nawaayii keessatti illee ijoolleen ni seenti, ni seenti, bareechitee seenti. Kanumaafu mismaaratu wanti sun uramee mismaarri itti dhawama uraa sanitti akkasii mire. Qaawa san sardiin jechuun kun qaawa sani haaya hin babal'isinis, yoo babal'isanoo mismaara keessa looya, akkasii mire. Ammallee jechuudha hin qal'isin, ammas hin dhiphisin. Yoo dhiphifte hoo mismaarri keessa si achiin seenu itti dhooyteeti sibiila gartee cabsita. Boo namichan dhageessa, nabiyyichan nin dhagaa, nin dhagaa, akkasin godhaa, akkasin godha. Aayya, akka keessa lolloonin godha, akkuma itti galu garte akkanumatti akka itti muzawwiraniitu itti galchan takka gargee akkana godhanii akkasin godha laa bareeda. Insha Allah bifa kanaan haa deemamu jechuudha. Achi duruuni isaan duratti bifa kanan qabu jedhanii takka dhageesseeti. Ulfaataadha, akkuma godhoon akkuma namni itti uffatu wallaalee garte dirqii firra qabanii deeman malee. Haaya, har'a immoo haala bareedatti akka hojjetame, haaya meeshaa harbiillee namarraa deebisuu danda'u garte, haaya bifa kana godhamee jira jechuudha duuba. Haaya, maaltu jira ree? واعملوا صالحا. واعملوا duuba dalagaa jenne duuba, dalagaa, dalagaa, dalagaa yaa'i, صالحا عملا صالحا, dalagaa gaarii dalagaa duuba, dalagaa gaarii dalagaa, dalagaa gaarii dalagaa jenne yaa'i, dalagaa gaarii dalagaa yaa'i. Warra amarnaa saniin deeme yoo taate malee jenneen tun ni hafti duuba. واعملوا صالحا dalagaa dalagaadhan jechuma ta'a, dalagaa gaarii dalagaadhan. إني Haayya, laaffifneef yaa inni ani duuba yaa'i بما تعملون waan isin dalaydan yaa'i بصير. بصير hedduu beekaadha, hedduu argaadha yaa'i. ولسليمان الريح. Akkasani duuba yaa'i, ولسليمان jechuudha yaa'i, وسخرنا لسليمان goona isa kana akkasani duuba لا يخفى عليه شيء من ذلك kana aayya إني بما تعملون بصير waan tana ta'eef jecha واعملوا صالحا dhaamire kan goota aayya في قل هو ta'liilii goota inni tana ولسليمان jumlaa tanan baana ولسليمان الريح وسخرنا لسليمان nabi Suleymaaniif inni laaffifne yaa'ee. الريح. Qilleensa laaffifneef, qilleensa laaffifneef, qilleensa laaffifneef, qilleensa laaffifneef, qilleensa laaffifneef yaa'ee. غدوها. Laalga qaraatii jumhuuraa jenne amma nasbi kennite arriihaa kanatti. Aaya, warri الريح ju immoo ولسليمان الريح yoo jenne. Suleymaan riihin saabitatun oo musakkaraatu musakkaraa tana irra bareeda laaffifamtuudha jechuudha. Haaya, hedduu immoo hogguu laalaa jirru nasbii tanaa muwaa jira. Haaya, nasbii tanaa muwaa jira. وقرأ الحسن جتشورا وأبو حيوة وخالد بن إلياس الرياح، رياح جتشورا جمعي دان قراني وري جلوس جرا. سليمان بن لاففن قلين لاففن دوبا. غدوها. Ayyee, akkasani dubbiin ijeyyaay ganama deemuun isiidha duuba akkatti seentan ganama deemuun isiidha duuba. شهر. Amna baatii takkaati amna ijoollee achi haasutu san kaasame hayyiin kaa ijoollee achi hay deema achi maraatte kaa achi yaa dafii deemi. Haaya, guduwwaa ganama deemuun isiitis duuba. شهر. Amna baatii takkaati naa goota akkatti seentaa. ورواحها. Hayyee, akkasani duuba je'eeyyaay warawaahuhaa jennaani hayyee galgala deemuun isiitis duuba galgalee deemuun isiitis galgala deemuun isiitis yaayee shahrun amna baatii takkaati yaayee amna baatii takkaati yaayee haya. وأرسلنا له. Hayyee. وأسلنا له. Akkasi dubbii birraa laalaa deeme yaayi waan biratti na jalaan seentee quraanan jijjiirin duuba hin kijibsiisin kalaama khaaliqa kiyyaaye hin dhiifamtu barra haaya waasalnaa. وأسلنا له. Hayyee, waasalnaa nuti ni yaabne duuba. له. Isaaf ni yaabne yaayi isaaf ni yaabne takkaa'oo isaaf duuba jechuudha. Hayyee, ni yaabne ni burqisiifnes ni jedha isaaf ni yaabne takkaa'oo isaaf ni burqisiifne yaayee. عين القطر. Hayyee, ija duuba sibiila nuhaasaa yaayi ija duuba sibiila nuhaasaa yaayee hayyee ija duuba jechuudha sibiila nuhaasaa yaayee. ومن الجن. Ija duuba jechuun sibiila nuhaasaa guuta yaayi dubbiin takka seete duuba akkattee seentee baata duuba yaayi akkasanii dubbiin kakkanaati yaayi mee kanadha mee aaya ganama deeman isiin hogguu kan galgala deeman isiidha hogguu jenne galgala jechuun kun egaa aduun jallatteen hamma aduun seentutti waa amna laafun deemtu gartee xayyaarumarrallee ni deemti ka xayyaarri guyyaa 3 moo meeqatti bara Ameerikuma kana seenaa takka dhageessee bar isiin amna bifa kana itti fufta kun waa dubbii laafuu meeqa haaya biyya guutumattuu nama qabateerraa isa tokko mee nabi Suleymaaniin kun hamma namni irra jiru nama bulcheerraa bar akkasani dubbiin jeeyyaa'ee ija gartee sibiila nuhaasaa ka jennu haa haaya qixiriin kun quraana keessatti bakka meeqa jirame? Yaa bu'aa moo quba qabdaan jira rogguu kanaa bara qara umma dhiiftee irra wayyaa. Aakhira suuraa Kahfi lakkoofsa 96 irratti jiraasa. Haaya, lakkoofsa 20 wayirratti immoo suuraa Ibraahim keessatti gara aakhira suuraa Ibraahim irratti maaltu jira? Qaxiraana jira, qaxiraan jedhansa. Bakka lamaan kanatti maaltu jira? Qixiri jira. Qixiriin akka kana. Sibiila nuhaasaa qabeeffame yaayi. Sibiiluma yoo jennellee numa dandeenya jenneetii dabarsinee jirra yaayi. Aynal qixiriin kun halku 3 fi guyyaa 3 akka bishaan yaa'utti yaati jedhanii. ها وإنما يعمل الناس اليوم مما أعطي سليمان خان. ها كما أعلنا لداود الحديد سنت إسافو وصلنا له أين القتل مر آية أكسر. ومن الجن. ومن الجن جتشور أبو جن الرئيس إساف لاف من ياي. من يعمل. إن يلاف من دوبا من يعمل لا جن من يعمل لا يجول لاف من بياي. واي ومن الجن الرئيس إساف لاف من من يعمل لاف من بيمر من يعمل خن الريح رتتفنا آية ريها لا بمن من يعمل لا بمن الجن الرئيس يا إنما دلق دوبا. بين يديه. فدريست يا بإذن ربه. أيما ربي ساتن أيما ربي ساتن كان دلق يا هاي جن الرئيس لا بمن الجنة سخنا سنة الرئيس تكاو من الجن الرئيس ما يعمل بين يديه لا بمن فيه جنس حاله وقوني ترى تكدن ديني جاجر ها على كون من الجن الرالة من يعمل بين يديه خن مالي بإذن ربه. بإذن ربه. أيما ربي ساتن لا بمن بياي أيما ربي ساتن لا بمن بياي حيما ربي ساتن جج حيما ربي ساتن لا بمن مسخرا هاي تكاو مسيرا بأمر ربي أمر ربي ساتن لا في فمالتين تكاو ديمالتين هاي مصدر مالتا مصدر مضاف إلى الفاعل قونا أكاس قونا بإذن ربي غنى أيما ربي ساتن إن ربي ساتن جنان رب مسات طيب يا ومن يزغ. سنين هذا سقراماتين تكاو سنين ديمالتي يو جنس آه يا الرب اثنين مدن دم يجو حقت سنة ومن يزغ. ومن يزغ. ومن يزغ دوب جيانا مجلته. منهم. إسان الراجن ترانا مجلته دوبا. عن أمرنا. جنيتنا الراجن اسم الجنس وانت بكنا قدام. إسان الراخن جلته جني ترانا مجلته دوبا ياي. عن أمرنا قالي خين الرا دوبا. نذقه. قالي خين الرا جج خين الرا نذقه. نذقه. نتيسان الأندم سيبنا ياي. من عذاب السعير. ما يزيغ تن الأندم سيبنا من عذاب السعير جنان. عذاب يدو قبسين قرد يدو قبسي وما تيرا يدو برندم سيبنا ياي. يعملون له. أججني خالق أخون كم جن أمري نساء خوني. أنا بسليمان قونا. كسكوت. آية نبي سليمان قال يقولوا وانا قوتا. عذاب يدو قبسي وما تيرا رندم سيبنا ياي. ديرو الدنيا تبانا مؤاخرة تبانا. الدنيا تلي أكاسي آخرة تلي أكاسي جاني. هاي دوبا غاري مال ملكماتو فيجا بر ملكماتو الدنيا رتجا. لا إبداع خنا لا ألانغا لا الغراچ لا إبداع خنا غغاو ترمتا غبدو شش مال غرت دلغ جيرتن دلغ جير ولا لا فيرتن لا لا قد لا يدني كسوت ور ربي باس وياه أمير دلق آية نما قافتني جلب واني جيراني دلق ما قبضي أما جنين لبو بافنا يوتا هاي شهاب قبادر بمديسي أر إجايب ما يتبعي بر يعملون لهم. يعملون لهم. أما درت بلنا حسنين مر سورة واسين كيسد يعملون له ياي. هاي جنود من الإنس والجن جنة مر والطير جنة ورانا رفق باب الرجال ربي نا شفت إشي جي بس هاي هدهد اللي وان برا هدهد لو جت اللي لا ورانا خيجتنا قبل سياسة يعملون له. garam kutte jee ngote kat mee waan guddoo san to'atu jechuun maal jechuun waan xiqqoo san keessaa dhabu ya'maluuna jechuun ni dalagan lahu isaaf ni dalagan. ما يشاء. Waan inni fedhu dalaganiif waan inni fedhu dalaganiif yaa'ee. من محاريب. Waan inni fedhu dalaganiif, waan inni fedhu dalaganiif, waan inni fedhuma, waan inni fedhe, waan inni fedhes ni dalaganii, waan inni fedhus ni dalaganiif. من محاريب. Wanni sun dhiiroo maalirraa tani taate? Min maxaariiba jechuudha jeeyyaay, qal'awwan irraa tani taate, qal'awwan irraa tani taate yaayi, qal'awwan irraa haala taateni, qal'awwan irraa haala taate yaayi. وتماثيل. Wal maxaariibu jedhamu mihraabin jenne, mihraabni masjiida hin jiru jennee waan biraati. Haa yusalli fil mihraabi san irratti gaa mufranni sani. Kullu mawdi murtafi jenne, wal abniyatu rafii'a wal qusuuru al-aaliya ja'a jiran. Laa yakunu al-mihraabu illa an yurtaqaa ilee gudura jenne. Wa qiila jechuu lillazi yusalli fi mihraabin li'annahu jechuu yurfa'u yu'azzamu bumaatu hin jiru. Al-maxaariibu duuna al-qusuur mihraabu ashrafu buyuuti daar. هاي المراد بالمحاريب هنا المساجد. Sabuma masiinillee gaa ni jirra, keenya kun xiqqoo fooqii goone garre. Haaya, min maxaariiba jechuudha, mihraabawwan ka jaan kun madaabiya jedhaniin hin jiru, kun gaa qallaawwan irraa yaa'ee. وتماثيل. Watamaasiila jechuudha jeeyya, jammu timsaaliyyaay, suurawwan irraa, suurawwan irraa, suurawwan irraa yaa'ee. Kullu shay'in masaltahu bishay'in jedhan صورته بصورته من نحاس أو زجاج أو رخام أو غير ذلك. هاي كانت هذه التماثيل صور الأنبياء والملائكة والعلماء والصلحاء، وكانوا يصورونها في المساجد ليراها الناس فازدادوا جيت عبادة واجتهادا. وقيل هي تماثيل أشياء ليس من الحيوان. وقد استدل بهذا على أن التصوير كان مباحا في شرع سليمان ونسخ ذلك بشرع نبينا محمد. باري gaafas ni jira jedhanii gartee gartee tamaasiillee kun lubbu qabeettii kan ta'in wanni jennuuf hin qabnu. Haaya, hayyama gaafas kan lubbu qabeettii illee. Watamaasiila, suurawwan irraa haala taate yaa'e, maa yashaa'uun suni wajifaanin. وجفان. Jammu duuba jechuudha jafnatin ka jaayyaayi, ammas duuba jechuudha gabatawwan irraa, gabatawwan irraa, gabatawwan irraa yaa'ee, gabatawwan irraa jechuudha, gabatawwan irraa, gabatawwan irraa yaa'ee. كالجواب. Akkasani dubbiin kakkanaati yaa'ee, gabatawwan irraa, gabatawwan irraa, gabataa gujammaan qas'aa kabiiraa jedhani. Aaya, qorii gurguddoodha. Haaya, Arsii tana dhaqneeti gaafa jira wanni tawhida dhiyeessine. Haaya, nutummaanuu bar gaafa dura tartiiban qaba. Asii baqannee ijoollee wahaabiin biyya qabatuuf deemti jennee zaahiriyyaa jedhaniin. Gara sun caffee tanaa bar asiinitti ol mul'atu malee kabirallee miti. Asii duuba Arsii kun nuti jedhe. Arsii hogguu kun nuti nam sadii warri baqa deemu kun. Hadiisa Quraana baqannee baqa deemna duuba. Yoo Rabbummaan lubbuu nu baasi jennee amantaa jijjiiramte jennee. Abu Majaalii fi nuutu tokko achi dhaqne, hogguu achi dhaqne oduma ol deemuun Arbaa Guugguu kanatti, haaya, masiida tokkorraa gorree oduma deemnu masiida tokkorraa dhaqnee immoo odeeffannaa qabna. Haaya, ganda Sheewalloo kana garte isa kanaatu akka Walloo kanatti tawhiidan ta'in malee namichi jaballi ifirratti jaba. Ifirratti jabaadha. Akkasitti achi dhaquu deemna, jidduu tanatti duuba masjida wanni kana gorre, masjida majlisa kana gorreetuma bar bullee, bar naannoo san darasaa bira hogguu bulle, wanni mawlidaa jira jedhanii, nuti warri dhiyeessinu gaa warri mawlida hin jiru jiru kanallee dhiyeessaa deemnaame. Awoo, akkas taatu gaa jarummaan sunuu yoo nu argellee haa dallanani, gurri haa nyaannu jenne, eega darasaan tun nyaadhaa jette. Akkasi gorre jennee itti gorre, yogguu dhufnee jennu wanti kan wasaasan ba'atan, gaba wanni gabataa jedhan kan wasaasan ba'atanii, oduma tatteenyee eegu jirru namni lama dura deemu, namni lama booda, jidduu kanatti tuulleessa isaan gabata akka maal waliin jennu, aboo edaa waa du'aa'ii miti, waa gartee mawlidaa miti, mawlida du'aa'ii jennaan gaa akka darasaa san jala ittiin dhiyeessinuuf akkana jennaan, bidaa hasanaa akka taate haya du'aa'ii irra jennaan, akkas waa sanii miti, edaan janaaza. Aboo ol ka'a, wanni saffii godhas ta'u ormaan miti. Sheekhalleen ol ka'i. Wanni godha janaazaan hogguu dhufte ni dhaabbatan jedhanii fiqillee ni qabdi. Ol ka'a nurra. Aboo bar janaazaa miti wanniidha. Maali duuba janaazaa dha xullessanii bitanii. Janaazaa biyya ta'e jedhanii ciibsanii. Ana xullessanii bitanii jedhu nuti. Koflaaf nyaatu dadhabne kami. Wanni gaa jilbiifatee namni nyaatu. Kun gaggabaabaan kan dhaabbatee nyaatu jira. Ijaa nuti taate tun. Waan akkanaa kana tolchanii fi garga. Duuba hoo gabatawwan sun ka maal fakkaatu hoo? الجواب. Jawaabi jechuudha jeeyyaay. Jawaabni wayi jawaaba su'aalati kun. Aljawaab jooliin jettu wal dhabaa bar kun. Takkaa reegeessee. Haaya duuba isiin suni kal jawaabi. Haaya kal jawaabiin kuni takfiifaaf jecha gatamne jawaabii jechuu ta'a. Jawaabii jechuu ta'a. Haaya jam'u jaabiyatiin ta'a. Haaya ati jawaaba su'aalaa godhiitii san malee way beeyta. Haaya kal jawaabi. Akkanaan ni gaawwanii tanii taate gabatawwan sun yaa'i. Akkanaan ni gaawwanii kanii taate gabatawwan sun yaa'i. Akkanaan ni gaawwanii kanii taate qinsiin sun yaa'i. Nama kuma fa'a irraa nyaata jaba nama laafuu miti amma kammaan arsiitunu. Haaya buduniin takka gorraa nyaate budunii takka itti dabala bara. Haaya. وقدور الراسيات. Haaya akkasani. Waqoduurin jechuun jammu qidiriin ka jennu sani amma sokkota wayyaa'ee raasiyaatin jammu raasiyatin ka jennu sani yaa'i. Hogguu garii gaa jibaala irratti ja'aa turree mere isii tanas. Akka waquduurin ammallee jechuudha okkotawwan irraa haala taateen maashaa'uun sun. Raasiyaatiin isin suni jammu raasiyaatiin jenne tabakkaan kaane tabakkaan kaane yaa'i. Tabakkaan kaane tabakkaan kaane yaa'i. Tabakkaan kaane tabakkaan kaane yaa'i. Bar bakka jirtu san irraa hin baadhatamtu jaa. Hin baadhatamtu jechuudha. Bakka san irraa guddinaaf jecha hin sossoofamtu jechuudha. Bakki isiin irra jirtu sun eessa dhiiroo? Beeyta? Lafaanii? Eh? Lafaa? Maal jette? Lafa moo maali jenna? Asaaqifii asaaqifiyyii ijoolleen jettu sani akka adaahiyyii sani asaaqifiyyii sani duuba isa sani duuba dhandhaarrawwan jennu san garte achirraan sossootu jedha. Duuba achirraa yoo sossoota achumattuu deebisuu hin danda'anii yaala. Achumatti bishaan itti naqanii wanni godhanii wanni gartee walli keessatti gaa sooftiidha sooftiin jirti. Maal wanni lallaaftuun takka jirti gaafas maal jedhaniin? Wanni akka lallaaftuu takka hin garree maal jedhaniin? Saba Rabbi. Eh? Ispoonjii jedhaniin akkas ispoonjii jedhaniin. Si irra wayyaa kan kun jarri hundumaa bayeetuma qaraatti dhufe fakkaata akka. Imaluu barri bira gase. Imaluu kitaaba biraa laaluu dhiisi. Ba'aniituma dhufan fakkaatti. I'laam maal gurguddaan karaa hundee gowwaa ta'e guddaa ta'e imaluu. اعملوا. اعملوا آل داوود شكرا. اعملوا آل داود شكرا. يا ور داوود يا ور داوود شكري قدا شكري قدا شكري قدا شكري تنا قدا تنا مال قدا دلقا قدا يا ور داوود يا ور داوود ور داوود كان نبي سليمان في أهل ساتي أمر ديمتن آل داوود جنة نبي داوود في آل أهل ساقونه أما هو نبي سليم أما أتشتي نبي داوود في أهل ساتي أستي نبي سليمان في أهل سا أهل نسان كمال maatii isaati abbaan isaa wa daawudis ilman seenu wa daawudu yadkhulu fi aalii keessan seenu aalu muhammadin hogguu jedhan hin seenan. Haa laa tahillu li Muhammad walaa li aali Muhammadin jaamire. Haaya akkas goote. Hogguu duraa sani Daawudii fi ahlii isaati. Amma immoo Nabi Suleymaanii fi ahlii isaa hogguu jette Daawudis keessa seena ahlii keessa seena walumaani aaliidha. Yaa warra Daawudi yaa warra Daawudi shukrii duuba dalagaa jechuun shukrii godhaa yaa'i. Shukriinis hojiidha jechuudhaaf deema yaa'i. Waqulnaa jechuu qaddarraafi. Waqulnaa lahum i'maluu aala Daawuda shukranii isaan hin jenne duuba. Akka kana. Ee bixaa'atillaahi yaa aala Daawuda shukran lahu alaa maa aataakum je'e. Wa'imaluu amalan shukran yaa'i. على أنه صفة مصدر محذوف تهرت وعملوا للشكر على أنه مفعول له تهرت وحال شاكرين تكا ومفعول به تكا. وسمت الطاعة شكرا لأنها من جملة أنواعه ومنصوب على المصدرية بفعل مقدر من جنس اشكروا شكرا. طبعا أنا قدر رجل سمت بريدا. ثم بين بعد أمرهم بالشكر أن الشاكرين له من عبادي ليسوا بالكثير يجون فقال ها. وقليل من عبادي الشكور. وقليل جتشو وما تكشو ياي خبر مقدم قوتا. من عبادي. خبر مقدم قوتا قم درات دف قوتا با. قم درات خبريما سنين فسرتا. هاي أوليغت أو في قابي خاطر هم تناون تسنو كسو قول إمالي أكخنا دبي. وقليل جتشو لدوران الرت جدي بيجي إغاوان سنسي خريم تناسنين بانا. هاي غير ذي في أليموني سنتين بانا. وقليل وما تقو بياي من عبادي. قبرو تخير وما تقو ياي الشكور جتشون قبرو تخير قبرو تخير وما تقو الشكور جتشو رجياي إني دوبا يدو الله شكر ياي إني يدو الله شكر وما تقو ياي. هاي قليل سنو من عبادي أجا وقليل وما تقو من عبادي قبرو تخير خنته. ها يوم تقو الشكور جتشور إني يدو ربي في شكرو جتشوتا. هاي من عبادي صفة قليل هنا فلما قضينا خانما فنكيرا قبر مقدم اللي تمر كلين قبل لولا صفة مرقتي هاجر مالي ها. فلما قضينا عليه الموت. فلما قضينا حكم فردي قوني. عليه إسا سنرت حكم فردي قوني دوبا. الموت. أين رت نبي سليمان رت دعا حكم فردي قوني جي حكمنا عليه به وألزمناه إياه له. أما قضاء في آية قدر حاجة نفسر جانينو. إذا قدر جتشون قدروتين بيقيم شان جنمي قدروتين شان جتة جولن إتي أمانتيمي أكنامي بومبيت يو قدرتين أمانين برا كافرة ونتكسر عن قبلم تجاني قدروتين بيقيم شان جنمي ها شانان كوني هقو مرتين إسا nama san irratti wanni qaddarame sun argamtu maal jedhamti? Qadaa jedhamti jechuudha. Haaya mee shanan sun tam jenne? Mee shanan tam jenne boo? Maal jette? Maal jette? Maal jette? Ha? Beekumsa isaa beekumsa eenyu? Rabbiiti. Rabbii haa? Eenyu majaasa? Rabbi samaawaati wal ardi. Jettee irratti roobtu akkuma manni oomitti samaan ooludha. Aalama cufaatii bar keessa jaasa. Ha uumama cufaatii bar. Akkasii mire rabbi kullu shay'in mi? Rabbal aalamiinaa mi? Akka kana. Duuba beekumsi isaa sun eessarraa jammarame jenna? Maal jette? Bakka tana jalqabamee hin qabu? Isa dura moo walumaani tokko? Maal jette? Lak isa dura moo beekumsi isa booda je? Maal sifa zaatiyyaa jechuudha? Haaya tokko sani takka. Tokko hoo? Lawhul Mahfuuz. Lawhul Mahfuuz. Haya, maaltu argame? Sirree akkaataa sirreessitu malee hin sirreefne. Lawhul Mahfuuz haa kam taateen? Maal jedhe barreessi jeeni? Lawhul Mahfuuz oomeemu. Hogguu san samawwanii fi dachii uumuudhaaf meeqa hafeen? 50,000 jenne. Hogguu sani lammaffaa haa sadaffaa. Eh? Maal jette? Shaqiyyuun aw sa'iiduun isa. Haaya haaya duuba afraffaa. Eh? Sanawiidha. Yufraqu fiihaa kullu amrin amran min indina. Haaya immoo sanumaa deddeebi'a gaa haarawatti wanni uumamu hin jiru. Haaya ammas hoo akkaataa itti deebi'u qaba malee haaya. Eh? Kunoo maal jedhu? Kam lakki lakki kanan baannu maal? Qadarri hafee jira. Ijoolleen hafee jirti jaarri waa sayya muslimni. Aadam uufuudhaaf amata 40 kan jedhamu irratti qadarri argamee jira. Shanaffaan kan. Lool Mahfuuz keessatti Lool Mahfuuz irraa alwaaha Towraatitti amata 40 haya hogguun ifi ga'u Lool Mahfuuz kutubni kun achi keessa jiraa mire alwaahatti hogguu dabarfamu kana Aadam uumuudhaaf amata 40tti achi keessa caalamee jira. Shani amma kun argamuun kun hojiidhaan sirratti murteeffamuun maal jechuudha? Qada'a jedhama jechuudha. Falammaa qadaynaa ammuma amantee akkana taanan kaafira jira. Bar ifaa bar kaafira. Falammaa qadaynaa ما دلهم haayye falammaa qadaynaa jee. فلما قضينا Ogguma nuti firdii goone duuba عليه isarratti ogguma firdii goone yaa'e الموت du'a ogguma isarratti firdii goone duuba ما دل على موته maa dallahum ji'in balleessine ما دلهم isaan san waan qaceelchine duuba على موته du'a isarratti waa isa san hin qaceelchine yaa'e إلا دابة الأرض illaa daabbatul ardi je'e yaa'e waa isan qaceelchine du'a san irratti illaa daabbatul ardi jennaani illaa daabbatul ardi ardii kan aradis ka ji'u ni jira jedhi aradii ka ji'us jira aradiin nyaattu haa daabbaa nyaattuu taate malee jechu ta'a daabbaa nyaattu haa ardiino haa yaa'anii arada yaa'anii aradataa ba'a illaa daabbatul ardi jechuudha hayyee rirma malee rirma malee rirma malee hayyee تأكل rirmi sun tani nyaattu duuba hayya hayya seene seene tiba egaa hin hambifne ba rirma malee rirma malee rirma malee daabbatul ardi bi aradiin isiisani duuba rirma malee من ساعة warratti hin qajeelchine du'a isa irratti isaan sayyaa'ee من ساعة eenyu baana jinnoota san baana jinnoota san baana jechuudha hojii akkuma waan inni jirutti hojjatti yaa'i akkuma gaa itti du'ellee waan beeyne akka waan odu gorsutti jirutti du'es nima fakkeessa maali waa rabbiin nun himne eega inni nun himin waan takkallee waan jennu hin qabnu akkasanitti haaluma ta'ettu dhaabbata fakkaattu wanti tun akka waan gartanii min sa'aa tana dhaabbatee gorsatti jiraatus gaa akkuma ta'e yoo ta'e haaya achumarratti zim ta'akulu tana nyaattu jechuun ilmi suni duuba ساعته gaariidha duuba je'e yaa'i ulee isarraa tani nyaattu yaa'i min sa'a ta'uu jennaan ulee isarraa tani nyaattu yaa'i فلما خر dhiiroo hangamu turees ni je'a amata tokko je'anis. Tanas waa amantaa nuun himne. Warra gadii gadii waahidii faatu waan oofa malee waaman jiran. Jiranii faabilisaan seeran wanti taa'in jiru amata tokko ture. Hanga kana ture waan beeknu nuti. Haayee. فلما خر Haayee wanni gaa. Gaariidha akkasani. Falammaa kharra. فلما خر Ogguma lafa dhawe duuba ogguma lafa dhawe jechuudha. Wanti tun nyaattee nyaatteeti gaa lafa dhawe bara. Haaya ulee tanaan maali min sa'aa jedhan jennaan isii tanaan waa oofan jedhanisa wayinni oofan isa to jedhaniiti oofaniifi ni waraanan immoo ni dhawaniin yoo jabaatte. Ka waraanuun numa waraanani ka dhawuun numa dhawaani. Haa. تبينت الجن فلما خر ogguma lafa dhawe تبينت الجن jinneen duuba ni bayyanatte duuba jinneen duuba ni bayyanatte ay أن dubbiin isii bi mul'ate waa beeyte duuba jinne dubbiin isii mul'ateeti waa beeyte bayyanatte ay haayamee maareen an anshaanii haaliyaay كانوا لو كانوا osoo ta'anii الغيب Ayyee لو كانوا jechuudha jeeyyaay ayyee gaariidha duuba akka kana لو كانوا osoo ta'anii يعلمون الغيب يعلمون ka beekan osoo ta'anii ما لبثوا عن شأنها لو كانوا عن شأنها لو كانوا osoo ta'anii يعلمون الغيب غيبii ka beekan osoo tahanii waan namarraa fagaate mughayyaboota ما لبثوا hin taaniitu duuba gannaan hin taaniitu juba yaa'i beeytee isaanii mul'ate yaa'i في العذاب المهين في العذاب المهين azaaba duuba xinneessaa ta'e saniin keessatti yaa'i warri akkasitti dalagu sun warra amantaa hin qabne takka dhageesseera warri amantaa hin qabne kun gaa isaan kana qixaaxanii bara ما لبثوا hin taa'anii في العذاب المهين azaaba xinneessaa ta'e keessa silaan hin taa'anii bara silaan hanga inni du'e kana ilmaan dhaabanii reega keessaa baate lubbuudha wanni katti isaan dalaganii yookaan isaaniitti ni jira seeriya aare xulee usee nu keessaa baasuu deemuu tanaafuu ta'a. Haa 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 baatan dafa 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 turtee jirta isaan.